Kiyyaa gadhiisa gabeera sabaaf sablammootaa sammatti gambeera. Aboo dirree dirree aboo dirree dirree ogeeyyuu dirree dirree ammayyuu dirree dirree ogeeyyuu dirree dirree ogeeyyuu dirree dirree. Tuusin arginu aboo dirree. Kakkee aboodirree fakkeenya jaalala aboodirree. Akkanumatti sargiin kenna badee aanan kana fudhattanii aanan misirrootaaf qophaa'e dhugdaniiti namni ciisu hin jiru. Aboo rabbii siitee nama dhufaman taate nama guddaadhaan akkas taanaan hundi keessanuu hattuudha. Cadhaa muraa. Akkamitti as usuu namni meeqa as jiru akkamitti asii aanan fudhatama? Akkami fudhatamaa jedhe? Qoota siin jedhu. Ati eessa turte? Ati amma cal'ise. Amma mee warri wal kaadhimachuu dhufa mushurraa yoo dhufte maal obaaf? Atoo cal'isteetuma atoo maal abbaa kan keetii asii goota jedhe? Ati intalaa miti cal'isteetuma akkana taatuma as ta'e. Ati ammoo ati ammoo ati ammoo gurbaan as ture sun saahiba kan keeti. Mee akkam ta'e? Akkam ta'e aanan xuuxxoo guutuun fudhatame gurbaan fudhatame. Ani hin argine wallaahi billahi hin argine gisuma inni dhufu malee gisee boon argine ani gisee fuudhus hin garre. Gisee dhufuu argite. Hin garree siin jaabar gisee dhufu malee. Kee kan kan nyaate isa. Ani hin argine siin jaabar. Akkamitti hin argine? Ani hin argine. Si waraane gadda argite. Hin argine siin jaabar. Amma deemii waan hidhe. Amma moo. Suutee jee. Dubbatina. Kasin jedhu mee dhugaa rabbii kana manni kun mana sargiiti mana cidhaati wanti kun mushurraa mushurrittiif qophaa'e areeda illee hin qabdan fuute mun fuute Animo wallahi nagarre fuullee eenyu shakki animo eenyu shakki kada an namni shakku gaas keessa mucaan rifeensa dheeraa sun gurraachi rifeensa dheeraa sun hattuu na fakkaate isuma shakki malee na biraa shakki ati hooni onsiistaa sila an garuu waa tokko ofitti hin beeku atoo maaf akkana qabatte fuute man fuune aanan asii Fuula numa agarre. eentu fuudhe si fakkaata Ani hin beeku nama shakkallee qaba numa agarre kushiina keessa jira amma dhufe. Amma dhufte kushiinaa keessa nama daabboon gixxin godhee nyaatu fakkaatti. Waan ijji qaroon dura bootti jedhan akka waan bootti. Ani kan shantamii shakkeessa. Atoo Wamaan argine. wamaan argine nama shakkite qabda as keessa. Ha? Mucaa rifeensa dheeraa sana. Ati amma nagaa jirta? Mee dhugaa rabbii fuune jedhe. Ani fuula mata akkan argine. Atoo Ani ani wanta akka argine. hin argine akkanuma dhaaba akkanumatti akkanumatti sargiin kenna badee aanan kana fudhattanii aanan misirrootaaf qophaa'e dhugdaniiti namni ciisu hin jiru. Dhaabadha. Atoo akkanatti hin argine. Ani hin argine hin argine. Duuba maaltu si godha? Achi siqi dhaabadha. Sii bara siqi achi dhaabadha. Dhaabadha achi siqi. Kottu. Achi siqi. Achi siqi dhaabadha. Dhaabadha. Haga mucaan shakkame san irraa siqi. Wali waa himuu barbaadanitti. Hanga mucaan shakkame dhufee dhugaa himutti duuti keessan illee haala. Qo'eetu balbala dhaabadha. Seena. Achi siqi tokko. Siqi. Baay'ee. Ati hin jedhin. Gaddeeffadhu. Gaddeeffadhu. As garagal. Ijaan na laata. Wanjala deddeettaa Deetu na taphata. Kun kasaatii kana bilbilee kaatetu bilbilaa haala fakkaata. Seent! Fidee! Fidee! Salaamu alaikum. Eessa? Maali maaltu maal ta'u? Maaltu maal ta'e naan hin jennee? Qoqqoy! Ati osoo ati mee qoqqoy naan hin jennee? Maali maaltu maal ta'e? Osoo sargiin uummatiin maaliif baate? Sanuma qofa naan hin jiru. Sargii biraatti hin kutaa sargii shanfaa jira ree. Sargii biraatti? Eewa maali maaltu maal ta'u? Ka aanan asii fudhate eenyu yeroo Aannan fudhattee asii baate akka ta'ee siin jedhama. Aannan kamiin fuudhe aannan agarre aannan kam aannan dhibbate. Aannan jedha abbo. Aboo rabbii siiti nama tokko afaan taate wayii nama guddaadhaan kun kan mana ta'e. Eenyu fuudhe eenyu fuudhe? Hin argine aannan eenyu fuudhe? Ati hattuudha laan hin beeksisa. Dhugaa rabbiin fuudhe aannan miti bishaan fuudhe kun uummanni kun guutuun aragaadha. Kunnoo kun hin aragaadhaani. Hay maal taate isa akkanumatti harkaan hin jedhin kaan aannan lilmee takka fuudhe nas keessa. Yeroo nan bahu uummanni kun guutuun aragaadha. Namni waan takka illee kun aannan as gubbataa jira. Namni takka as gubbataa jira aannan. Ati argite kun argite. Atoo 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 duratti maaliif isa shakkine jettarre akkas taanaan hundi keessanuu hattuu ila waatu na mul'ataa jira ila waatu na mul'ataa jira isin hunda keessaa namni tokko aanan asirraa fudhatee jira hundi keessanuu fudhannee garuu hunda keessan keessaa tokkochi hattuu na mul'ataa jira qadi dhaabatu qadi dhaabatu siqi qadi dhaabatu doobo siqi siqas Hibeessa kun ila daalachi mataa dhagaa ila ila waan inni fakkaatu asii qaba siqi isin hunda keessaa namni tokko mana kanan seenu ka aanan mushuroota aanan warra miisee warra sargiitiif qophaa'eef ka fudhate isin keessa jira. Warra keessan gaddeeffadhu deemsa. Ila hunda keessan keessa ila dhageettu hunda keessan keessa hattuun tokkocha jira. Tokkochi sun nama mul'ataa jira. Aanan warra sargiitiif fudhate aanan warra sargiitiif fudhate warra sargiitiif qophaa'e kan dhugee ni beeksisa. Tokkoffaa garaan isaa ni beeksisa. Ila milikkita guddaa namni hundi irratti argu ofirraa qaba. Milikkinni ila laala ila mee ragaa rabbiin kun namaaf ila namni aanan asirraa fudhate mataa isaa irraa mataa isaa irra aanan adiitu mul'ata. Mataa isaa irraa qabamte laala aanan mushuroota beeksitoo.